guddaas galateeffannaa waaqa keenyaa nu eegdee guyyaa har'aa kanaan waan nu geesseef maqaan kee haa eebbifamu. Gaa'ila kanas gaa'ila milkii godhi. Nu wajjin ta'i. Maaddii dhiyaate kana eebbisi. Amma dhumaatti nu gargaari. Maqaa Yesuus jedhanii. Jesus galatomi goftaa Chidahara kana ati eebbiftetta galatomi goftaa Baga baga isho baga gamadani Misiro walaman Akkuma kabajaa fi akka aadaa fi sakkaamaan kanattis wal kabajuun guddina walii kennuun barbaachisaadha. Kanaaf yeroo ammaa kana bullukkoo eenji jaalatu nama kabajaniif nama jaalataniif kennan uwwisaa jiru yeroo ammaa kana hamilee kennaafi hamilee. Gaa'ila milkii kan eebbaa guyyaa irraa guyyaa gammachuu guyyaa milkii kan itti gurgurtan kan itti ilmaan horattan ilmaan biyyaa kana argattan ta'uu keenya darbisii beera Guddaa kituuf harreeffam jalqabee Waldalaarra seentaan imanaan galfataa Akkan gaaqatamee gooftaan sin gaafataa sin gaafataa Gamada arame sirale Hundumtu gamade jidike santole Umira silaju wali fol kitese Hagalati famu Innunda dabarse Galatomi Jesus, galatomi goftaa Chidahara kana ati eebbiftetta galatomi goftaa Baga baga isho baga gamadani Misiro walaman guyyaarra geessanii bakka gaafatan Gammachuu keessaniif gooftaa filattanii Manni keessa kunoo milkaa'eessanii Abjuun ijoollummaa milkaa'eera suutaa Gooftaa milkooftanii guyyaarraa keessanii bakka gaafatan Jesus galatomi goftaa Chidahara kana ati eebbiftetta galatomi
gooftaa. Baga baga ishoo baga gammaddanii misirroo wallamaan guyyaarraa geessanii baga gammaddanii. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan Sani kana sigamu bilkese chida kana rati Yesus argante iru sani gute chida sani bifte arrasi barbana chida kana rati ayana ke guda emadu mirate Baga geessan misirroon guyyaa gammachuu. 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 Baga geessan waaqayyo gooftaa keessantu. Baga geessan lamaanuu keessan eebbise. Baga geessan sichi namaa miti sinni. Baga geessan gooftaa tokko sin taasise. Baga geessan saaqonni dhiiramee faarsa. Baga geessan warri gammadan waaqessa. Baga geessan saaqonni durbee gammada. Baga geessan galata gooftaadhaaf fida. Baga geessan saaqonni dhiiramee faarsa. Baga geessan warri gammadan waaqessa. Baga geessan saaqonni durbee gammada. Baga geessan galata gooftaadhaaf fida. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Yodeelan waliini yookaan waliini yookaan waliini yookaan waliini garba'uu isaanii ijamaan argini gammadaa jiraadha halluun qabaatiina waaqayyo tamaana dhiiran sodaatiina waaqayyo tamaana dhiiran sodaatiina baga
geessan misirroo guyyaa gammachuu Baga geessan misirroo guyyaa gammachuu Baga geessan misirroo guyyaa gammachuu Baga geessan misirroo guyyaa gammachuu Baga geessan misirroo guyyaa gammachuu Baga geessan misirroo guyyaa gammachuu Baga geessan misirroo guyyaa gammachuu Baga geessan waaqayyo gooftaa keessan Baga geessan lamaanoo keessan eebbisu Baga geessan sichi namaa miti seeni Baga geessan gooftaa tokko si taasisu Baga geessan saaqonni dhiiramee faarsan Baga geessan warri gammadan waaqessan Baga geessan saaqonni durbee gammadan Baga geessan galata gooftaadhaaf fidaa Baga geessan saaqonni dhiiramee faarsan Baga geessan warri gammadan waaqessan Baga geessan saaqonni durbee gammadan Baga geessan galata gooftaadhaaf fidaa Kan bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise Gooftaa galatoomii kanarraa nu geesse gaa'ila isaanii kana sirnuu bilkeesse cidha qaanaarratti Yesuus argamte hirruu isaanii guutte fedha isaanii biifte har'as si barbaanna cidha kanarratti ayyaana kee guddaan hirmaan dhumeerratti Baga geessan misirroo guyyaa gammachuu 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 Baga geessan waaqayyo gooftaa keessan Baga geessan lamaanuu keessan eebbise Baga geessan sichi namaa miti seeni Baga geessan gooftaa tokko si taasisu Baga geessan saaqonni dhiiramee faarsan Baga geessan warri gammadan waaqessan Baga geessan saaqonni durbee gammadan Baga geessan galata gooftaadhaaf fidaa Baga geessan saaqonni dhiiramee faarsan Baga geessan warri gammadan waaqessan Baga geessan saaqonni durbee gammadan Baga geessan galata gooftaadhaaf fidaa Maala kan bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise Maala kan bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise Deeman waliini Dhuunfan waliini Yookaan waliini Yootaan waliini Gamba'uu isaanii ija maal argini gammadaa jira wadha adduun qabaatiina waaqayyo tamaana hin sodaatiina waaqayyo tamaana hin sodaatiina
Bagageessan misirroon guyyaa gammachuu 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 Bagageessan waaqayyo gooftaa keessantu Bagageessan lamaanuu keessan eebbisa Bagageessan sichi namaa miti seeni Bagageessan gooftaa tokko si taasisa Bagageessan saaqonni dhiiraa meefarsa Bagageessan warri gammadan waaqessa Bagageessan saaqonni durbee gammada Bagageessan galata gooftaadhaaf fida Bagageessan saaqonni dhiiraa meefarsa Bagageessan warri gammadan waaqessa Bagageessan saaqonni durbee gammada Bagageessan galata gooftaadhaaf fida waaqayyo waaqa jijjiiramu waaqa seenaa jijjiiramu waaqa geeddaramu waaqa seenaa geeddaramu waaqayyo waaqayyo waaqa uuma toleessa waaqa geeddaramu waaqa seenaa geeddaramu gaarii koo jiksee yaanu deemsise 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 Jesus gota gota Jesus gotuma gota waaduma jettee sana gota Jesus gotuma gota tama fuutee nama gota Jesus gotuma gota du'a waamtee jira gota Jesus gotuma gota hayesi maaltu fakkaata Jesus gotuma gota gota maalii si qixxaata Jesus gotuma gota hinankanne Jesus gotuma gota hinatimtee hinirranne Jesus gotuma gota burkaan bantee cabsee yaa'i Jesus gotuma gota hir'uumee dhangalaa'i Jesus gotuma gota galaanni hiiramaniiru Jesus gotuma gota diinonni koo dhumaniiru Jesus gotuma gota hiyyaari koonis diigame bilisummaan darbeen deeme waaqa jijjiiramu waaqa seenaa jijjiiramu waaqa geeddaramu waaqa seenaa geeddaramu waaqayyo waaqayyo uuma toleessa waaqa geeddaramu waaqa seenaa geeddaramu yaari koo jiksee naanu deemsise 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 Eko jechu waaqa gooftaan koo ka'e waaqa handara diinaa waaqa naasuutu ta'e waaqa beekoo fudhe waaqa galata dhiyeessa waaqa addaan hin kutu
Gooftaa koon faarsa yaari koo jikseerraa nu deemsise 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 waaqa akka keetu jiraare jiru meerra jiraare jiru si malee kan du'amoo eetu jiraare jiru meerra jiraare jiru si malee waaqa jabiddaatu jiraare jiru meerra jiraare jiru meerra jiraare jiru meerra jiraare jiru Jesus gota gota Jesus gotuma gota waaduma jettee sana gota Jesus gotuma gota tama fuutee nama gota Jesus gotuma gota du'a waamtee jira gota Jesus gotuma gota hayesi maaltu fakkaata Jesus gotuma gota gota maalii si qixxaata Jesus gotuma gota
gammachuun gaa'ela lachuu shoomii gammannaa gammachuun gaa'ela lachuu kan gooftaan eebbisee jabaadha utuu waan ta'a hin fokkisuun jaaruu haraadha simboon ta'a gammachuun gaa'ela lachuu. गाइला मिलती तेरे कौवापनी बेकू तेरे अबाबो हर्रा तेरे गोफ्री के नू तेरे जागला तुका तेरे गोता जलता तेरे हसनो का तू तेरे बाबो बुलता तेरे गारू मामले तेरे अबू मुड़ा तेरे उन्ड चालते तेरे सासे गम्मदा तेरे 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 wakati jannate gaa'ela kana firatu gammade gaa'ela kana jedhanii kakatu namni taanus kullaa waan waaqni nuuf kenne waliin nyaannee bulla barri hamaa dhufe yoo ta'e siyaachisaa naa'umsaa fi jaalalli naa'udhaan ceesisaa waaqatu jaallate. gaa'ela kootu har'aa Yesuus na farfadha gaa'elli amanamaan abbaa biraa kennama jiraattuudha maqaa ishee jireenya miidhagsiti ishee dhaqinachi koo aadaa ijoollee kooti dhoksitu yeelloo kooti gonfoo koo miidhagummaa kannaaf kennee Yesuusi kanaaf hin faarfatamaa eleelelennaa jedha Yesuusi naa faarfadha ililil jedhanii Yesuusa faarfatanii abbaan ishee dhufanii haati kan ishee dhufanii abbaan isaa dhufanii harmeen isaa dhufanii amaamonni dhufanii firaa qollaan dhufanii isaaqoon isaa dhufanii isaaqoon ishee dhufanii Yesuusa faarfatamu Yesuusa faarfatamu. Wangeelli mana koo gallaanii aduun koo dhiiteen bariite Milli kee Yesuus gola koo gallaanii
naqati du'aan irraa adda baate utuu harki kee na dibuu argeera gimii abiddaa arraba kootti buusee ifni guddaan tokko mana koon galee dukkana libiqii mana kootii gadi baase onaa koorratti mul'atte waan gogaanaan sochoofte dukkaana koo baree dukkaana koo baree dunni mataa tonna baate yaaddoon siin argina raaqee erga gaafatti maqaa galmee jiraatu jireenya koo dabalee sichoon malee gad miti kan koon malee gad miti safuu ya ayyaana kee safuu ya dibata kee safuu ya ulfina kee kana kan qabda eenyu gadi qaba harka keetu irraa deebisa daba eeseekin sixinaasiyootti cufanii re'oobotiin garuu takkaan danda'anii gubaa madaakoo si qorichaatti na cuunfe loltuu dhugaakoo laattuu situu na haofee ulfaadha baakoo sida nagaakoo ulfaadha baakoo sida nagaakoo ulfaadha baakoo sida nagaakoo ulfaadha baakoo balbalisi ol takkaan dandeessu lafa yesuusi baatu ilmaa madiinaa biroo darbeera sanyiin filanna nyaattu sitoona dura deema cabsee sibiila diimaa deema na dibdeen dibata ijaa baasu dhiira koota koota lafee naasu gaddeeshiin galeera ergaan naasu Gadi dushi rakafte, ane famu kiya kofi bate. Gadi dushi rakafte, ane famu kiya kofi bate. Jesus go ya gadi sako, baguma te manako, silayo tat rak. Jesus go.
Yesus sirna cidhaa dargaggoo Sabboonaa Busaayyoofi Tizzitaa Zinaabuuti mee baga Waaqayyo isin milkeessedhaati Waaqayyoof tokkicha hamilee keessan harka walitti buusuudhaan akka sagantaa keenyaatti egaa misirroonni keenyas iddoo qabatanii akka sagantaa keenyaatti abbootii amantaa yookaan jaarsolii waldaas asitti argamu waan ta'eef akkuma aadaattis akka amantaattis sirna raawwatamutu jira akka waldaatti kanaaf as ba'anii yeroo kana kan namaa kennu Waaqayyo bara keessa yeroo hundumaa keessa guyyaa kana immoo cidha obboloota keenya akka iddoo kanatti argamne sirna kana raawwannu isa godhe gooftaa kanaaf mi'a amma yeroo keessa walitti buusaati Waaqayyo isa kana godhe Waaqayyo isa kana cidha kanaatti obboloota keenya fide galata keessaan ilillee keessaan hin xinnaa ililleen Waaqayyoodhaafi galanni kan Waaqayyooti galanni saama ta'u dubbii Waaqayyo keessaa dubbisee kadhanneetu gara sirna gaa'echaatti darbinaa sagalee Waaqayyo kan dubbisu faarfannaa 118 lakkoofsa 20 afururra isa jiru dubbisa lakkoofsa 28 kan jedhu kun Waaqayyo biraa ta'e inni immoo keenya duratti dinqisiisaa guyyaan Waaqayyo dhaabe isa kana kottaa isatti hin gammannaa isatti gammaduu keenyas hin dhageessifnaa jedha lakkoofsa 28 akka jedha kun Waaqayyo biraa ta'e jedha nama biraa miti gaa'elli kan inni ta'e gaa'elli kan hin dhufe Waaqayyotu dhaabe eenyuyyuu hin dhaabne gaa'ela kan dhaabe Waaqayyo kanaaf iyyuu maal jedha kutaan kun Waaqayyo biraa ta'e inni immoo keenya duratti dinqisiisaa guyyaan Waaqayyo dhaabe isa kana kottaa isatti gammannaa isatti gammaduu keenyas hin dhageessifnaa jedha Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu ija keenya dura buunee Waaqayyoon galateeffanna guyyaa kana Waaqayyotu dhaabe guyyaa kana obboloota keenyaaf guyyaa kana obboleettii keenyaaf guyyaa kana maatii obboloota keenyaaf gooftaatu dhaabe gooftaa isa guyyaa kana dhaabeef galata keenya laannaa Waaqayyotu guyyaa namaa laata utuun du'in
utufooniif lubbuun jiranii gara gaa'ilaatti akka galan kan godhu waaqayyoon ta'i dargaggoonni baay'een obboloota keenya biraa lubbuudhaan kan hin jirre biyya lafaarra jiraachuu danda'uudha. Waaqayyo gara obboloota keenya foonitti hafuuratti jiraachisee abbaaf haadha isaanii fuulduratti waaqa isaanii fuuldura dhaabbatanii guyyaa irraa kana sirna gaa'ila qulqulluu kan akka dhaabbatan isa godhe waaqayyoof galata keenya laannee yeroo saxxaatu dabarra. Waaqayyo si galateeffannaa maqaa gooftaa Yesuusiin galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Kan akka keenya jiru ati waaqayyoon baroota keessatti hojii gurguddaa kan namaa hojjetu baroota keessatti hojii dinqisiisaa kan namaa hojjetu yaa waaqayyo situ bara namaa laata situ guyyaa namaa laata situ umurii namaa laata yaa waaqayyo gooftaa obboloonni keenyas guyyaa dhalachuu isaaniitti kaasanii hamma guyyaa irraatti seenaa gaarii keessa darbanii seenaa ulfaata keessa darbanii guyyaa isaaniin keessa gara akka isaan gaarii waan gooteef maqaa gooftaa Yesuusiin galanni ulfinni guddaan maqaa keetiif haa ta'u. Teessoon kee waaqarratti lafarratti haa eebbifamu. Yeroo nunaatti kanaaf ulfaadhu yeroo qabnu dhageetti laanna yeroo dubbisa garee keetti dhageetti laanna yeroo sirna gaa'ilaa yeroo sirna raawwachuu gaa'ilaa kana harka keetti laanna ijoollee kana harka keetti laanna sabaddoo kana harka keetti yaa guddaa buleessi keenya sabbuunaadhaa fi buleetti keenya Tizitaa tokko isaan taasistee maatii duratti waldaa kiristaanaa duratti firoota duratti seera kana akka isaan raawwataniif carraa guddaa waan isaaniif laatteef galanni siif haa ta'u. Waaqayyo gooftaa nagaatti geggeessitee manaa baastee hanga sagantaa iddoo kanaatti geggeessa waaqummaa keetiitiin waan isaan geggeessiteef galanni ulfinni siif haa ta'u. Kana booddee sagantaa jirurratti ulfinaan mul'ate maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Isheen sagalee waaqayyoo amma dubbisirraan deebisee xinnuma ishee dubbadhaa. Kutaa kana keessatti dubbiin waaqayyoo maal jedhaa? Fuudhaaf heerumni nama hunda biratti maal haa ta'u jedhaa? Haa kabajamu jedha. Kana jechuun gaa'illi kabaja hin qabnes hin jira jechuudha. Gaa'illi kabaja qabu isa kamii? Gaa'illi kabaja hin qabne isa kamii? Isa jedhu xinnoo ishee dubbadhee tarii dubbii waaqayyoo xinnoo ishee isinitti agarsiisee. Miizolii dhiiraa tokkoof miizolii dubaraa tokko warri qubeelaa baatan isaanii wajjin gadi kottaa. Maal harka walitti rukutuun dadhabdanii? Har'a nugusiisaan kabajaa ho'isaa fi
Ishi kun apa? Gaaffii tokko tokkoon Obboleessa koo Sabboonaa gaafadhaa, itti aansee Tizitaa gaafadhaa. Obboleessa koo Sabboonaa Busaayyoo sin gaafadhaa, cina kee dhaabbattee ishee jirtu obboleettii keenya Tizitaa Zinaabuu akka dubbii Waaqayyootti haadha manaa kakuu keetii gootee ishee fuuchuudhaaf waadaa hin seentaa? Maayikiin hin jiru? Eeyyee jaalala Waaqayyooti. Sabboontuutaa fi ammas dabaleen si gaafadhaa. Ammas cina kee dhaabbattee ishee jirtu obboleettii Tizitaa Zinaabuu haadha manaa kakuu godhattee yeroo ishee fuutuu guyyaa gammachuuf, guyyaa gaddaatti, guyyaa dhukkubsachuutiif, guyyaa fayyaa qabaachuutti, akkasumas guyyaa dhala godhachuuf, dhala dhabuutti, guyyaa bu'aa bayii adda addaa keessatti ishee qofaatti qabamtee hamma bara kee dhumaatti jiraachuudhaaf waadaa hin seentaa? Harka walitti rukutaa fi ishee obboleessi keenyaa Sabboonaan waadaa amma seenee qubeelaadhaan mirkaneessaa, qubeelaa isa qarsheetii isatti laata. Jetta anak bola main kita kabda main kita kami mezi ani Sabboonaa Busaayyoo sin Tizitaa Zinaabuu haadha manaa kakuu kootii godhee yeroon si fuudhu kakuun amma saba Waaqayyoo fuula Waaqayyoo duratti seenee kakuun fuula saba Waaqayyoo fuula Waaqayyoo duratti siif seenee mirkaneeffachuudhaaf qubeelaa kanaaf siif kenne. Mokkaas agarsiisu qubeelicha agarsiisu qubeelaa agarsiisu. Amma Tizitaa si gaafadhaa, Tizitaa Zinaabuu cina kee dhaabbatee isa jiru obboleessa kee haadha manaa kakuu abbaa manaa kakuu keetii gootee yeroo itti heerumtu akka dubbii Waaqayyootti itti heerumuudhaaf yaada Waaqayyoo ta'uu isaa hubattee akka dubbii Waaqayyootti hamma dhumaatti isaa wajjin jiraachuuf waadaa hin seentaa? Ishee amma sirra deebiin si gaafadhaa. Obboleessa keenyaa Sabboonaa Busaayyoo haadha manaa abbaa manaa kakuu keetii gootee yeroo itti heerumtu guyyaa argachuuf dhabu akkasumas yeroo haala jabaa keessatti haala ta'uuf hin taane keessatti hamma dhumaatti isa jiraachuudhaaf waadaa hin seentaa? Ani ada posisi baik. Ya coba ini. Ani Tizitaa Zinaabuu sin Sabboonaa Busaayyoo abbaa manaa kakuu godhattee yeroo si heeru waadaan si seena hundumaa fuula Waaqayyoo fuula saba Waaqayyoo duratti hamma bara dhumaatti eeguudhaaf waadaan seene mirkaneessuuf qubeelaa kana siif kenna. Ishee
jilbeeffadhaa. Isaan jilbeeffatu immoo fuula waaqa irratti dabarsinee ilaallu barreessa keenya wangeelaa yoo tokko wajjin akka keenya kadhanna. Gubaa'eenis nu wajjin waaqayyotti dabarsaa laadha. Gaa'illi kun gaa'ila eebbifamaa akka ta'u akka dubbiin waaqayyo hamma dhumaatti. Haala ho'aadhaan hamma bara dhumaa isaaniitti fakkeenya ta'anii fira isaaniitiif alagaadhaaf gaa'ila ho'aa gaa'ila bareedaa yaa waaqayyo fakkeenya qabu taasifatanii hamma dhumaatti fuula kee dura deddeebi'uu akka isaan danda'aniif isaan gargaara. Lola diinaa kallattii adda addaatiin dhokatee mul'atee isaan lolurraa ati isaan eegi. Guyyaa kanaa kaasnee dhiiga keetiin qabamanii hamma bara isaanii dhumaatti fuula kee duratti yaa waaqayyo jabaatanii dhaabbachuu akka isaan danda'aniif isaan gargaara. Barri isaanii haa eebbifamu. Jiruun jireenyi isaanii haa eebbifamu. Fayyaatti nagaatti haa eebbifaman. Ija garaatiin haa eebbifaman. Yaa waaqayyo jiruu isaan hojjetan harkatti eebbisi. Guddatanii firoota isaaniitiif ormaaf illee jaallatamaa ilma kee gooftaa Yesuusiin amanamaa harka keetti dabarsinee ilaalneerra. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu lafa amma garbuusaan galan kana kan isaan ittiin eeggachuu danda'an dubbii waaqayyoo kanaan iddoo ta'ee fi fira caalaa jaarsa biyyaa caalaa kan isaanii tiksuu danda'u kan hamma dhumaatti adeemsa isaanii xumursiisuu danda'u macaafa qulqulluu sababii macaafa qulqulluu kana laannaa fi tiksii waldaan isaaniif laattesi wangeela Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 6 waan isa jechuun nama dhibbama qabee fi kennaa kanaa waldaa kiristiyaanaa isaaniif laatti. Ishi akkuma kanas akka seera waldaa kiristiyaanaatti qulqullinni isaanii eeggatanii sana keessatti eeggannaa gochuudhaan gaa'ila kana raawwachuu isaanii waldaan kiristiyaanaa barumsa barbaachisaa isaaniif laachuudhaan qormaata HIV raawwatanii bilisa ta'uu isaanii mirkaneessuudhaan kennaa sartifikeetii kanaa isaaniif laatti jechuun beekamti.
Bidani Eliasi Kabamurki Hoda Arri Hakanjalu Turalala Wata Ufi Umadupi Boda Ini Yunjaralu Omadesu Jiru Devi Tifu Fedidani Wadeli Aswamu Turembule Devi Sevi Altake Chabidani Yani elu bude Ola ke challenge abarafate Nufatu sawame salbate Ugada itinile iya sufu biftu turabate Kontunun ildimu umana la sabni shayada Natuka jelan kwa kujale la joba bashada Kontunun ildimu umana la sabni shayada Kajelang go jale la jo baba shada Atun kajelang go Atun kajelang go Atun kajelang hormon kajela Atun kajelang go Atun kajelang go Atun kajelang hormon kajela Sinja dabbanke ergesa galesa kabakaka salbachu ke warregan salpise sirabachi sa eba walaka nalako si allade lubuko si virgina chakote bandute difensa ke la cosa nubeka ansentu tagartu kotibute ijako se katimpo privatu si ebunda tabuta edofa Apan harga kasih negatu wajede dikaden serafa Ega kanafu mogole nulafu Datung kajelang gogo Datung kajelang gogo Datung kajelang kajelang Oh kana wakatu jalatu wakatu jalatu Firatu kamali firatu kamali kana adani kakatu neta fulla amma bukenne walinya mulla Mate siatisa sabi jalali wakatu jalati wakatu jalati yaadil kudara Yesusin abargana Yesusin abargana jalani Yesus afarfatani Abadi sharfani Abadi sarfani Abadi sarfani Wow Bhaiye namaz dola
Ishoomiin gammanaa gammachuun gaa'ela lachuun